irra deebi'uudhaan nageenyi Kiristoos isiniifaa baay'atu jecha egaa yeroo baay'ee waan fudhateef na fakkaate kan addaan cite sa'a tokko ol peeji irratti gaafa fayyadaman akkas addaan cita. Yeroo darbes luba keenyaa barsiisaa Ballaxaa wajjinillee akkanumatti addaan citee ture. Amma kutaa lammaffaa fi isa xumuraa waliin baranna waan ta'eef amma barsiisaan keenya dhufanitti faarfannaa kana waliin turtii gaarii isiniin jedha. Kun kan isinii darbaa jiru Waldaa Ijoollee Ortodoksii Tawaahidoo Afaan Oromootiin jedhu raayyi torbanitti guyyaa tokko guyyaa dilbataa dhiifama guyyaa sanbata duraa yookaan qidaamee jechuudha. Hundi keessanuu abdiidhaaniin akka nu eegdan abdii isinirraa qabna jechuudha. Hanga barsiisaan keenya dhufanitti faarfannaa kana waliin turtii gaarii egaa dhiifama isiniin jenna ammas irra deebine. Egaa irra deebi'uudhaan bagaa ayyaana Hosaa'inaa nagaan qaqqabdan hundi keessanuu jecha guyyaa har'aa kutaa tokkoffaa irratti egaa kan nuti waliin laalle waa'ee tibba dhukkubbii akkasuma waa'ee Hosaa'inaa tibba dhukkubbii keessa maal maaltu akka raawwatamu isaan kana waliin laallee turre. Xiqqoo egaa rakkina bilbilaarraa akka ka'e addaan nurkaa cite. Amma ammoo barsiisaan keenya deebi'anii dhufaa jiru waan ta'eef hanga isaan dhufanitti aniin akka nu eeggattan maqaa Waaqayyootiin isin gaafanna. Dhiifama guddaa isin gaafanna egaa barsiisaa keenya baga nagaan deebitanii dhuftan. Fayyee Ailee, egaa rakkisa beektaa neetworkiin kunis. Egaa maayinni seetaa Ailee, namoonni baay'ee maaltu dhufaa jechuudhaan kan gara cubbuutti namoonni baay'ee deemu beektaa. Tokkommoo Waaqayyoon garaa barree laphee barreerra Waaqayyoon. Waaqayyoon garaa baruunis rakkoo guddaadha beektaa. Waaqayyo akka kakuu moofa nama dhabu kakuu haaraa keessarratti hunduma keenya bilisa godheeraa cubbuun keenya nurratti mul'atu malee odoo Waaqayyoon garaa baruu baanne irra ta'e sodaa keessa jiraanna ture jechuudha. Sodaadhaan Waaqayyoon waaqessine jechuudha. Akka ajaja bataskaanaatti deddeebine jechuudha. Bataskaanni keenya kan barsiistu dhugaadha nuumatu jajallisa jechuudha seera bataskaanaa. Tokko dawoo godhanneeti bataskaana kanatti eenyummaa keenya lammummaa keenya isa gubbaa keenya isa tokkommoo goda kaa'uudhaaf bataskaana kanatti hirkanna. Tokkommoo garaadhaaf bataskaanatti hirkanna. Irraa nyaachuudhaaf bataskaanatti hirkanna. Taayitaadhaaf bataskaanatti hirkanna. Beekamtiidhaaf bataskaanatti hirkanna. Kanarraa kan hafe uummata kana garuu otuma sagalee Waaqayyootti lallabduuti maateellatti deebi'a yoo jette amma yeroo isaatu warra kaantu bilisa baataniittu Yesuusiidhaan jedhanii waan hin taane ijaa barsiisaniif. Saba waan hin taane barsiise immoo qabatee deema jechuudha. Ani kaleessa daaqoniin ture, ani kaleessa faarfattuun ture, ani kaleessa kunuun nama bataskaanaan dhaabbadhu ture, ani kaleessa nama soomuun ture jedha. Tureedhaan nama fayyisu Waaqayyo. Yuudaan iyyuu duuka bu'oota keessaa tokko ture. Seexanni iyyuu waltajjii ergamoota keessaa hangafa ergamaa ture seexanni iyyuu. Qajeeltota barsiisota biyya lafaa keessaa immoo kan akka aarii hoosnee kaan hin jiru ture.
beekamtiidhaaf oote, tureedhaaf oote turaniiru. Ittiin jiraachuu nama xumura irratti fiigee xumureedha. Kan mootummaa Waaqayyoo dhaaluu malee isa kaleessan ture jedhee odeessu miti. Kanarraan kan ka'eedha. Waaqayyoon garaa baruurraan kan kaane ijaatenneef seera bataskaanitti daganne akkuma barbaanne keessa burraaqna jechuudha. Akka barbaannetti deddeebiin dhufne jechuudha. Sagadaafis gaafa dhufnu kan sagadaa kuni maaliin yoo jette harka keenya miine, harka keenya irree qubni keenya akkas ta'uu qaba. Qubni keenya akkas maal of miineetu guyyaa kana kan itti yaadachuudha. Malee firaashii guddaa fidnee mana keenya keessa irratti gangalachuuf ispoortii hojjennaa miti sagadaadhaaf dhufna keessa gangalanna jechuudha. Bataskaanni keenya warri hamma dandeessan sagadaa jetti malee maaf kumaataman saganne, maal dhibba shaniin saganne hin jettu. Hamma dandeessan sagadaa achuma taa'aatis gadda keessan ibsaa sagaduu keessan ibsaa jettu. Keessa keessan laphee keessaniin kan jiru jaalala laphee keessaniitiin waaqayyoof galatoo sagadoo dhiyeessaa jette malee koo-qubaan waaqayyoodhaaf dhiyaatu wayyaa ofirraa wayyaa uffannee dhufnee bareennee dhufnee sana nu jalaa dhoqqee nu tuqee fi nu jalaa hawaarri jaala nu jalaa tuqee fi kan wayyaa keenyarraa of qulqulleessinu miti guyyaan kun jechuudha. Guyyaa itti yaadannudha jechuudha. Kana dhaabbata iskaana kanaaf gaddaa nuuf namoota kan kaaniif immoo gammachuudha guyyaa kun. Namoota gammachuutti hin ta'eef maal yoo jettee isaan yuudaan fakkaatu. Namni immoo baay'een isaanii fannoo keewwatanii maqaa ortodoksiidhaan daldalaa jiran immoo maal yoo jette fannoon hundumtiyyuu kan kiristoos miti beektaa hin maani yesus kiristoos qofa miti kan fannootti fannifame namichi karaa bitaa iyyuu fannoo irratti fannifame tarii an namichaa baatu ta'a jarreen kun garuu bataskaana keenyatti raabsama mallattoon bataskaana keenyaati kun kaadhimamneerra kaadhimamuu jechuudha morma irratti hidhachuu namni tokko qubeellaa harka irratti hidhatee jechuun kaadhimame jechuudha. Akkuma kana morma isaa irratti kirri hidhate jechuun kiristaanni tokko waaqayyoof kaadhimame jechuudha. Kan waaqayyoo ta'e jechuudha. Kan biraan ilaalu jechuudha. Seexanni iyyuu gaafa morma isaa argitu qabameera jettee biraa deebiti. Namni hamma kana humna waaqayyoo morma isaa irratti hidhatee badii hojjetu bataskaana kana bakka hin bu'u jechuudha. Fakkeenyaaf haayile sittan hima. Namoonni tokko tokko afaanuma kanaan ijaa haasofnu irree ammas asirratti jechuudha. Afaanuma kanaan ijaa haasofnu mataan isaan dhukkubu. Yookaan lammii biraa taatu malee isin maaliif isaan kan ilaalanii afaaniin qofa waaqayyoo mootummaa waaqayyoo waan dhaalamu itti fakkaata. Afaan hundumtiyyuu fuuldura waaqayyootti cubbuudha malee. Afaan hundumtiyyuu kakuu haaraa keessarratti akka sagalee waaqayyoo irraa barannuuf nu laatame malee hundumtiyyuu cubbuudha. Miti garuu maaliin olaantummaa isaanii ilaalchisuuf jecha har'amuu wangeela bakka isaan malee namni lallabu itti fakkaata miti. Namni akkasii wangeela hin beeku. Namni akkasii waaqayyoon hin beeku. Laphee keessa hin cabsaati deebi'a gara waaqayyoo. Yoo uummanni waaqayyoo akka hin bannee barbaadan qomoodhaan namanii riiraa. Yoo hundumti sabni hundumti gara waaqayyootti akka deemu gara waaqayyootti akka dhiyaatu yoo barbaadan jaalalaan nama barsiisa. Wangeela akka keessan irratti wangeelli dhugaa jirutti afaanii maasofna. Siyaasaa wangeela walitti maktanii nutti himtu. Kunni hundumti jira bakki siyaasaa siyaasa mataasaa qaba. Siyaasas taanaan beeyna dubbisuu dandeenya dubbachuu dandeenya siyaasni harka keenya jira. Namni dubbisuu danda'u waa'ee siyaasaa dubbachuu danda'a. Siyaasa jechuun garuu bataskaana kan jibbisiisu immoo miti. Har'a nu jibbisiisaa jiru akkanuun siyaasa keessan seenne malee. Fakkeenyaaf sitti ayyuu. Haayilee dhiifama kana asirra gashuu koo dhiifama guddaan siin gaafatu. Maaliif hojjettee si'ana waan feesbuukii irra naanna'u tokko yoo argitee ta'e. Namoonni gaafa mootummaa ta'anii yookaan muudamanii dhufanii amantaa keenya nuun fakkaatan isaan kun seexana jennee arrabsiin abbaatti baanee nuuma warra morma irratti kirrii hidhatu gara kana kan arrabsaa jiru. Nuunoo namni waaqayyoo siyaasa keessa hin seenu jettanii yoo nutti lallabdu karaa kam dhaqneetu mootii taana karaa kam dhaqnee siyaasa keessa seenu bataskaana keenya fayyadu. Gaafa bataskaanii keenya gubattu namni iyyuu hin jiru. Eenyutu iyya? Nuunoo siyaasa keessa hin seenu namni waaqayyoo hin jiru. Gaafa bataskaanii gubattu immoo as deebi'anii dhufaniiti. Ela kunoo kan muudame ebeluudha amantaa maalii keessa amantaa musliimaa amantaa pirootestaansii keessa eeyyee isaan amantii isaaniif siyaasa walqixxee deemsisan akka keessan miti. Walqixxee deemsisan otoo siyaasni amantiin miidhe amantiin siyaasaan otoo hin liqinfamiin bataskaanni keenya akka deddeebitu nutti miti. Garuu kirrii mormatti hidhattanii nama irratti yakka yaadina nama irratti miidhaa yaadina. Namni sooma kana keessa kan soomnu nyaataaf dhugaatii irraa qofa miti. Biddeena nyaachuu, cooma murachuu, fooniif yookaan dhadhaa yookaan wanta dhugamu irraa qusachuu miti.
torbee kana keessa arrabni keenya illee soomuudha. Harki keenya soomuudha. Harki keenya yakka hojjechuu nama ajjeesurraa, badii hojjechuurraa harki keenya sooma. Arrabni keenya hamaa dubbachuurraa soomuu qaba. Dubbiin ida'imana keessatti, gaarummaa keessatti arrabaan dubbatama malee bara kana keessatti arrabaan soomuun inni guddaa arrabaan soomuudha malee nyaata nyaattanii obboleessa keessan deebitanii foon isaa nyaattu taanaan maal soomtanii foonichuma yoo nyaattan wayya jechuudha. Soomuu hundi iyyuu kun hin galle jechuudha. Warri kaan immoo mana keessatti nama miidhaa bataskaanatti immoo isaantu qulqulluudha. Isaantu dhufee dhufee dhaabbata. Bakka qindaasee isaantu argama. Bakka fooniif dhiiga waaqayyoo isaantu argama. Bakka waltajjii isaantu argama. Teellaan isaanii garuu kan bira. Isaan kana waaqayyoo isaanitti alaalu. Firdiin murtiin waaqa harka jira nama harka jiru. Garuu kana gootanii waaqayyoo keessatti waaqayyoon argachuu hin dandeessani. Deddeebi'ee kana keessatti namni waaqayyoon hin argatu yoo kasa ina keessa jiraate waaqayyoon lapheesaa qulqulluutiin yoo waaqayyoon amane qofa kan inni waaqayyoon argachuu danda'u. Guyyaa gaafa jimaataa kana kaffaltii kan jennu kaffaltii yookaan hiree jira. Kana malee jechuudha dhiifama guyyaa gaafa jimaataa kaase qidaamee dabalatee jechuudha hiree jedhama. Yookaan immoo guyyaan gaafa qidaamee immoo maal jedhamti dabalate kan tashaara jechuun maal jechuudha. Takka takka nu yalaa. Kan diigame. Isaan kun lama jechuudha. Guyyaa gaafa jimaataa kaase guyyaa gaafa qidaamee dabalate hiree jira. Yookaan makfalti jedhama. Namoonni danda'aniin soomu guyyaa kana. Otoo nyaatan ilaanfatiin, otoo wayii nyaatiin, maalinni hojjettee akkuma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa fannifamu, Yohaannisii fi haati keenya qulqulleettiin durboon Maariyaam amma ka'umsa mucaashee argitutti, amma barsiisaa isaa argutti Yohaannis fa'a akkuma sooman guyyaa amma ka'umsa gooftaan amma gammachuu argitutti akkuma biddeena otoo nyaatiin turanii bataskaanni keenya namoonni danda'an guyyaa lama, namoonni hin dandeenye guyyaa tokko soomu. Guyyaa isheen tokko immoo guyyaa ishee gaafa qidaamee kana jechuudha. Qidaameen kun immoo ittiin soomamtu turte, hin soomamte. Guyyaan qidaamee namni hin soomne. Amma fakkeenyaaf sooma kana keessa qidaamee torbaa fi sanbata saddeettu jira. Har'a sanbata saddeettaffaa keessa jirra jechuudha. Sanbata saddeet jechuun hoosaa'inaadha. Qidaameen immoo torba. Walitti yoo daballe meeqaa? 15. Soomiin nuni soomnu 55. 55 irraa 15 yoo hir'isnu guyyaa 40 ta'a. Qidaameef sanbata hin soomne jetti bataskaanni keenya. Guyyaa soomii miti, guyyaa gammachuuti, guyyaa qiddaa miti jetti. Maaliif guyyaan sun guyyaa waaqayyooti? Guyyaan gaafa qidaame waaqayyo guyyaatti boqote. Guyyaan gaafa sanbata nama ta'e biyya lafaarratti dhalate beenyaa ta'e ilma namaa fayyisuurra guyyaa qidaamee irra guyyaa sanbata caala jette akka qidaameetti guyyaa sanbata kanammoo kabajaa jette bataskaanni. Maaliif abbaa Hiriyaaqoos gaafa dubbatu waaqayyo nama uumurra ofiiuma isaa nama ta'ee dhalate fannifamee beenyaa ilma namaa kennee addunyaa kana fayyisuu caala jedhee waanna dubbatanii akka dubbatanii bataskaanni keenya guyyoota kana guyyaa waaqayyoo jettee jaajattu guyyaa waaqayyootti gammachuudha malee gaddi hin jiru soomuun hin jiru ganama kaanee biddeena nyaanna jechuudha. Biddeena nyaanna jechuudha malee isa foonii isa maaliif otoo hin ta'in biddeena hin nyaanna guyyaa sa'aatii sadii. Sanaa booda guyyaa torba jimaata fa'a wiixata fa'a kirtata fa'a sa'aatii torbaa qabneen soomna jechuudha. Amma dandeenyetti amma humni keenya danda'utti soomna jechuudha. Akka seera bataskaana keenyaa. Guyyaa gaafa kanaa garuu qidaamee ishee kana garuu hin diigamte. Qidaamee isheen kun hin soomiin haa ta'u jedhanii guyyaa waaqayyoo ta'u jedhanii guyyaa kanammoo guyyaa soomaa ta'ee namni hin soome jechuudha guyyaa kana. Maaliif sooma yoo jenne dabalata guyyaa gammachuuf fuuldura jira. Guyyittii guyyaa gadda keessa abbootiin duuka bu'oonni boo'icha keessa gadda keessa taa'anii abdiidhaan waaqayyoon eeganii hamma halkan keessaa sa'aatii 6 ta'u jechuudha. Kanaaf ayyaana kana keessatti guyyaan kun guyyaa gaddaa taate diigamtee jirti jechuudha qidaameen. Kana malee Haayilee asirratti waan sii dabalu tokko dabaleen xumura gama kootiin maayinni yoo jenne qalamuu horii. Namoonni baay'ee kana si gaafachuu danda'u yookaan nu gaafachuu danda'u. Horiin yoom qalamu? Amma fakkeenyaaf sa'aa kam keessatti qalamu? Qalamuun nuti horiin kun hoolaanii hiika mataasaa qaba. Hoolaan hin callisaa, sa'aanis hin callisaa. Gaafa namni qabee hin qalamu. Gaafa namni qabanii deemanii nama wajjin deema malee afaan qabatee hin dubbatu.
Waaqayyo akka hoolaa callise, akka sa'a hin dubbanne ofiisaa callise, akkuma qalame fakkeenya isaati. Missirroon taayitaa isaarratti gaafa dhufu, gaafa missirroon taa'u, missirroo fi missirrittiin yookaan beta kiristaan manni qulqullummaa fi Iyyasuus Kiristoos missirroo fi missirrittiin jechuudha. Gaafa kabajarra taa'anii nama hundaaf gammachuu ta'a. Fakkeenyaaf missirroo fi missirrittiin guyyaa gammachuu isaaniitti foon qalamaa, re'ee qalamaa, waan hundi garaagaraa qalama. Kan isaan gammadaniitti horiin qalama. Kan isaan gammadaniitti dhiiga bu'a. Kiristoos kan nuni gammannutti ofii isaa nuuf qalame. Otoo ofirraa hin dhidhiittatiin akkuma qalame qalama horii kunii fakkeenyuma isaa haa ta'u malee kiristaanaaf kan dursu garuu foon nyaachuurra foon kiristoostu dursa. Isaarra qallee boru hiikaadhaaf jennee foon nyaannurra kan dursuu qabnu dhiigaa foon waaqayyoo dursuu qabna jechuudha. Foon isa horii miti isa mana deemnee bitannu mana lukaandaa deemnee bitannu otoo hin ta'in isa qaraaniyoo irratti qalame foon isaa nyaachuutu dursa. Jalqaba kan nuyi yaaduu qabnu qalamuu waaqayyoo qalamuu ilma waaqayyoo isa nuu qalame sana foon isaa nyaachuu abdii godhachuu qabna. Itti aanseedha horii qalachuun guyyaa gammachuu godhu jechuudha. Kanaaf qalmi horii kun yoom ta'a yoo jennu akka bataskaana keenyaa sa'aatii 12 jalqabee qalamuun hin danda'ama. Sa'aatii 12 asitti garuu hin danda'amu. Yeroo xiqqootti bataskaanni keenya kana kan sirreessan maaliif haalli isaa hin mijatu? Bataskaanni keenya sooma irratti seera mataa ishee qabdi. Seera mataa ishee jechuun soomni kan ajajameefi jira kan hin ajajamneefi jira. Fakkeenyaaf namoonni daangaa irra iyyuu garagara. Sa'aatii isaan sooma. Fakkeenyaaf horii eegduu warri ta'an. Warri qonna hin qabne midhaan facaasuu warri hin beekne horii beellada qofa warri deemanii foonuma too nyaatanii guyyaadhaan soomu jechuudha. Maaliif wanti faca'ee jiru midhaan waan hin arganneef warri daangaa irra jiran jechuudha. Kana malee loltuun biyya eegu soomni isaaf ajajamu yoo inni gara lolaatti bahe hin soomiin jetti bataskaan garuu biyya keessa gaafa deebi'u haa soomu jetti. Yoo lolatti gadi bahe garuu maaliif hojjette? Lolatti gadi ba'eeraati haa soomu jetti bataskaanni keenya hin soomiin jetti. Gaafa deebi'ee dhufu garuu maal godhaa soomuu qaba jettee jirti rakkoo keessa jaa jiruuf. Soomu bataskaanni keenya koo seera bareedaa qabdi nuti itti buluu dadhabee jechuudha. Kanaaf qalamni ta'u sa'aa 12 booda qalamnaan rakkoo hin qabu jechuudha. Asumaan sii deebisuu fi kana dhaggeeffataniif ulfaadhaa uraa bulaa deemana ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo abbaa keenyaaf yeroo hundumaa ol teessuma isaa irratti galatoon isaaf haa ta'u mureera. Tole egaa barsiisaa keenya ammas irra deebi'uun waaqayyoon sagalee jireenyaa si haa dhageessisu jecha dhugaa dubbachuudhaaf waan hafe jedhullee hin qabani gama kootiin tarii hordoftoonni keenyaa wanta isaaniif ifan taane yoo jiraate gara keessaa nu qunnamanii. Haala sanaatiin hin deebisuu fi ni yaala jechuudha. Dhugaan dubbachuudhaaf waa'ee dhibba dhukkubbiis, waa'ee osaayinaas, dabalatee waa'ee sagadaa akkasumallee egaa ayyaana du'aa ka'umsatiif immoo qophiilee barbaachisaniif waa'ee qalmaatiin wal qabsiisee egaa haala gaariidhaan nu barsiistanii jirtu barsiisaa keenya. Waaqayyo gooftaan sagalee jireenyaa sinaa dhageessisu. Kutaataa nuttis immoo akka deebinee isin argannu abdii guddaa qabna. Gara fuulduraatti waa'ee amantaa keenyaa marii adda addaa ni taasisna waliini. Keessattuu immoo yeroo ammaa ilaalchisee haala siyaasaas wal qabsiisee mana amantaa irratti dhiibbaan taasifamaa jiru hundaayyuu gara fuulduraatti kan waliin laallu ta'a. Waaqayyo gooftaan guyyoota qabnu hundumaa eebbisee ittiin nu haa ga'u jecha sagantaa keenya guyyaa har'aa hangama kootiin xumuree tanan jira. Otoo hin xumuriin dursa kadhannaadhaan akkuma banne kadhannaadhaan ni cufna waan ta'eef. Tarii warreen isin jala darbe yoo jiraattan kutaa tokkoffaanis ni jira. Otoo bilbilatu addaan nu jalaa kute kutaa tokkoffaanis ni jira. Kutaa lammaffaas walumatti qabdanii waa'ee torbee kanaa guutumaa guutuutti barsiisan keenya kan nu barsiisan dhaggeeffachuu ni dandeessu. Waaqayyoon hunda keessan waliin haa ta'u kan isin darbaa jiru waldaa ijoollee Ortodoksii Tawaahidoo Afaan Oromootiin kan jedhurraayyi. Waldaan kun siyaasa kamirraayyuu bilisa kan ta'e waa'ee sagalee waaqayyoo qofa kan itti barannudha waan ta'eef hundi keenyaayyuu irraa barannee akka mootummaa isaa dhaalludha jechuudha kaayyoon keenya. Kanaaf hangama kootiiniin xumuree tanan jira barsiisan keenyaa kadhataan nu cufanii sagantaa keenyaarraa xumurraa kutaataa nuti torban haaluma wal fakkaataadhaan wal argina. Waaqayyoonis waliin haa ta'u gara kadhataa ceenu. Baay'ee
Egaa xumura irratti qulqullina darbaa turee fi dhiifama siin gaafanna baay'ee qulqullina hin qabuuti. Isa dhufutti jechuudha akka qulqullina qabaatu egaa Waaqayyoo isin gargaare haala gaariitiin kan itti dabarsinu ta'a jechuudha. Kan dabarsaa turre irratti qulqullina isa jiru hunda egaa ilaalcha keessa galchaati. Dhaggeeffadhaas ni jedha. Kan nu kakaasee, kan nu jalqabsiisee, nu jalqabsiisee, kan nu xumursiisee Waaqayyo Abbaa keenyaaf ulfinnii fi sagalli yeroo hundumaa isaaf haa ta'u. Waaqayyo Abbaan keenya inni nu haa eegu, inni nu haa tiksu, keessumaa immoo namoonni biyya alaa jirtan hunduma keessan maatiirraa fagaattanii kan jirtan Waaqayyo jajjabina isaa isiniif haa kennu. Waaqayyo hunduma keenyaan bakka jirrutti inni nu haa eebbisu. Du'aan ka'umsi Waaqayyo hunduma keenyaaf ka'umsa, kiristaanummaa hunduma keenyaaf nuuf haa ta'u. Horaa bulaa deebanaa. Egaa Haayilee xumuri. Waaqayyo Ati gooftaan, xumuri. Waaqayyo gooftaan kadhannaa keenya jaalatee eebbisee nuuf haa fudhatu. Barsiisaa keenya yeroo keessan irraa aarsa gootanii guyyaa har'aa jidduu keenyatti argamtanii jecha sagalee Waaqayyo nu barsiistan Waaqayyo gooftaan sagalee jireenyaa sinaa dhageessisu guddaa galatoomaa siniin jenna. Egaa dhaggeeffattoota keenya kun yeroo hundumaayyuu torban torban haaluma wal fakkaataadhaan itti fufna. Abboota keenya gara fuulduraatti affeera, barsiisotas affeera, faarfattootallee affeera, gara fuulduraatti kan waliin deemudha. Jarqaba waan ta'eef immoo jarqabbii keenya irratti dogongora hojjechuu dandeenya. Dogongora qulqullina keessattuu qulqullina gama sagalee waraabbitiin jechuudha. Qulqullinni dhabamuu danda'a waan ta'eef isa kanaaf dhiifama guddaa siin gaafanna. Waaqayyoon hunda keessan waliin haa ta'u. Egaa adaraa keessan tibba dhukkubbii kana keessa, tibba dhukkubbii gooftaa Yesuus Kiristoos keessa yaadachuun kan nurra jiraatu waa'ee dhukkubbii isaatii akka ta'u afaan keenyas, harki keenyas, ijji keenya, qaamilee miira keenya hundinuuyyuu soomuu akka qaban asumaan dhaamsa keenyadha, jabaadha. Waaqayyoon isin waliin haa ta'u. Turtii gaarii, barsiisaa keenya guddaa galatoomaa yeroo biraa wal argina. Fayyaa.